Lame hammam yoo isinitti badee jireenyi kee hammam agabuu turte sirratti hin jalqabne. Waan uffattu dhabde sirratti jalqabe miti kunis. Kun sirratti hin jalqabne. Namaan jibbamte sirratti hin jalqabne kunis. Yesuusuma isa waaqattee samiirraa gadi bu'ee kana namni hin jaallanne hin beektu miti. Jaallanne namni hunduu hin jaallanne. Namni hundina jaallachuu qaba, namni hundumtuu na faarfachuu qaba, namni hundumtuu na wajjin bakka jechuu qaba itti taanaan bakka guyyaa isaa famaraatti. Abbaan barbaade hattuu siina jedhu, sobduu siina jedhu, hejjituu siina jedhu, beekta miti ati itti oofuuf jallumadii. Haasaan maal si dhibasi? Ha dubbatani maal si dhibasi? Hin guddatee karaan itti hin guddate karaa sirrii miti gurbaa kanaan ni beeka qoricha hojjechuun ajiidha waan barbaadan hin dhaabinatti jallumadii itti fufish. Arraa jalqabee dubbii tokkoon dubbadda hangaftee ameen jetta warra oduu sirratti odeessaa jiran duuba keetti deebisee hadachaan si biraan jedhu sagalee waaqayyo mul'ata Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 8 irra dubbifanna. Lakkoofsa 8 irra lakkoofsa 8 irra ergichaan hojii kee beeka. Ati humna xinnoo qabda garuu dubbii koo eegdetta maqaa koo sin ganne kunooni balbala banamaa fuula kee dura jiru isa namni tokkollee cufuu hin dandeenye siif kenneera. Gara ergaa warra Filaadelfiyaatti ergaan kun qulqulluu isa dhugaa isa banaa daawwatu of harkaa qabu isa wanti inni banu namni tokkollee cufuu hin dandeenye isa wanti inni cufus namni tokkollee banuu hin dandeenye sana biraa dhufe jedhi. Isa biraa dhufe maal qabda jedheen dubbadha. Maal qabda mata dureedha min alle mee nama simra jiru maal qabdaa jedhaani murteessaan jedhaani xiqqaaf guddaa miti jedha haa xiqqatu haa guddatu waa harka keerraan nabini jedhaani. Mul'ata Yohaannis keessaa waldoota gurguddoo waldaa torban biyya Eeshiyaa keessatti argamtu ergaa waldaa torbanii barreeffame keessaa ergaan nama dubbise kun ergaa waldaa Filaadelfiyaatti barreeffamedha. Waldoonni kun torban ergaa mataa isaanii qabu. Ergaa mataa isaanii qabu. Waan irratti jabaa ta'anii waan irratti laafaa ta'an qabu. Waldoota sana keessaa waldaa isheen kun garuu baay'ee gadi buutuudha. Xiqqoodha humni ishee baay'ee. Garuu lafa jirtutti Waaqayyoof amanamtuudha. Iddoo jirtu teessee Waaqoon eegdi. Beelaa eegdi. Rakkachaa eegdi. Waaqayyo immoo samii irra taa'ee beela ishee quubsurra amanamummaa isheen beela kee teessee qabdu sana ilaali. Dhaggeeffadhu. Iji kee utuu Waaqoo beela keetti na quubsee itti yaaddai Waaqayyo beela sana keetti amanamummaa kee ilaali. Eegumsa kee akkaataatti itti eegaartu ilaali. Waldaan kun kan isheen qabdu humna xinnoodha. Ilaali dhaggeeffadhaa waan gabaabduu isitti. Wanti isheen qabdu humna xinnoodha. Waan guddaa hojjechuuf waan guddaa eeguudhaaf humna guddaa isin gaafatu baay'ee. Abaluu humna guddaa waan qabaateef na bira darbee hin jedhin. Xinnoomti sun jira. Ammatuu kaanee waa wal gaafanne maal qabda jedhee obboleessan qaba. Maal qabda eessuman qaba. Maal qabda birriin qaba. Maal qabda alaan nama qaba. Nama jedhu malee keessa koo amantii xinnoon tokko jira. Waaqayyoon eegaadha nama jedhu argattu amma. Maaliif inni neeku silayyuu birrii waan ta'eef. Wanti neeku silayyuu waanuma argamu kana waan ta'eef. Wanti neekus beekama. Wanti neegaa jiru wanti inni qaba itti addus namarra hin darbu. Waldaan kun rakkoo qabdi. Waldaan kun gaaffii qabdi. Waldaan kun akka isheen hin eegne kan godhu alaaf keessa kan jiru rakkoon baay'ee jira. Garuu humna xinnoo qabdu kana gatteen baan. Eebba xinnoo harka isheerra jiru kana gatteen baan.
hinegdi la dhaggeeffadha nama waan xinnoo qabatee isee waaqayyoon gatu nama waan xinnoo harkarraa qabatee waaqayyoon anee garu bara bara waaqayyoon gatu fila kan ishee kan jala sarraa qabadha hin gatu waaqayyo nama akkasi hin gatu waaqayyo nama akkasi nama waan xinnoo irratti waaqayyoon eegaa jiru hin gatu innoo dabarseen kennu xinnoo irratti eegde waan ta'eef waldaan kun humna xinnoo qabde humna xinnoo qabde maqaa koo hin genne jedha ishee maqaa koo hin genne kan dubbii kun dubbii salphaa miti waan xinnoodhaaf jedhee maqaa waaqayyoo kan gate kumaatama buddeen xinnoof jedhee maqaa waaqayyoo kan gate kumaatama beela guyyaa muraasa boo darbitu jedhee waaqayyoon arrabsee maqaa waaqayyoo kan gate nama meeqa jira rakkina keessatti humna xinnoo qabdi maqaa waaqayyoo mu'iniiti narratti hin badin maqaan kun jedhe narratti xuraayin maqaan kun jedhe yoon beele du'e nan du'a malee maqaa waaqayyoo narratti dhahamuun qaba maqaa waaqayyoo narratti maqaa waaqayyoo eegdi har'aa jalqabee maqaan waaqayyoo si biratti ulfinaa godhatu maqaa waaqayyoo eegdi waldaan kun mena dhaggeeffadhaa amma waldaa maqaa ishee eeggattu malee waldaa maqaa waaqayyoo eegdu hin qabdu tajaajila maqaa isaa eeggatu malee tajaajila maqaa waaqayyoo eeggatu hin qabnu nyiru akka eessa dhaqa baadiyaan magaalaa dhaqa maqaa qobbadeedha malee maqaa waaqayyoo hin eegu ulfina waaqayyoo narratti xuraan jedhu maqaa waaqayyoo narratti arrabsaman jedhee maqaa koon na badaam jedha maal fayyada maqaan kee kosii dhaabar nama wakka keetti sitti moggaas maqaa kana geeddaruu hin dandeessa taariikuu bortolaatti hin geeddartu girmaa tola isaatti geeddaruu hin dandeessaam boonsaa taariikuutti geeddaruu hin danda'amu maqaan kee hin geeddaramu maqaa waldattiin kun qabattee teesse garuu maqaa geeddaramu miti achuma dhaabatee maqaa hafuudha itti fufee maqaa mo'uudha itti fufee maqaa bulchuudha itti fufee maqaa geggeessuudha maqaa kee eeggachuu cala maqaa waaqayyoo eegi beelli dhufuun dirqama inni dhufuun jedhu inni dhufu rakkinni dhufuun dirqama innuma dhufu laftin rakkinni sitti nufu dee sitti dubbadhu gubbaa qofatti nufu ila achitti nufachi humnatti si qaqqabu qaba jite asitti garuu hirma rakkatta akka nama sitti dhufuu danda'a rakkinni hinuma mootti dhukkubni sitti dhufuu danda'a hinuma fayyiti mana buufata fayyaa sinnatti hospitaala sinnatti yoo achi ta'uu diide moo sitti dhuftee sin fayyiti akkumatti deeni jara naa lafa kanarra akkumatti deeni garuu waan darbuuf jettee maqaa waaqayyoo hin arrabsin eegi maqaa waaqayyoo nama simbira jiru maqaa waaqayyoo eeggadhu jedhaani maqaa waaqayyoo hin ganne waldaan kun namni si ajaa'iba bar dubbiin kun na ajaa'iba naan namni humna xinnoo qaba akkamitti waa eega humna xinnoo qaba taanaan of eeguun iyyuutti cimamu namni humna xinnoo qabu kan waan biraa waan lammaffaa dhiisiiti of eeguun nutti cimu humna xinnoo kaatte maqaa waaqayyoo mu eegdi hin darba beelli kun hin darba rakkinni kun maqaa waaqayyoo qabattitis hin ilaale waaqayyoo kana teessoo irra taa'e humna xinnoo qabda maqaa koo hin ganne garuu wanti maqaa waaqayyoo si gachii toora galee dhufuu danda'a wanti maqaa waaqayyoo akka tarrabsitu akkati akka namaatti ilaaltu gasi godhu waan baay'ee dhufuu danda'a isa dhufu sana dabarsiti maqaa waaqayyoo hambifadhu si hin galle tu si galee ameen jetta jaba baasi ameen jedhu hin ganne maqaa waaqayyoo lammaffa dubbii koo eegde dhaggeeffadha humna xinnoo qabdi dubbii waaqayyoo eegde dubbii waaqayyoo kan eegu sooressa sinitti fakkaata yeroo tokko baalukkaan kuwwaa manni waaqayyoo seera waaqayyoo eegu sinitti fakkaata dubbii waaqayyoo kan eegu nyaatee quufe sinitti fakkaata dubbii waaqayyoo kan eegu buddeen quufe misa fura waaqayyoo qabuudha ni buddeen quufe maal beeka waa'ee fura waaqayyoo maali waaqa horka kee kennime an saba kana eessa tasaabiin bita sana booda saba kana sassaabeen finfinneetti geesseen deddeebiseen harka keessa qabnan dhiisaa isa ergaasi harka keerra ibidda wayi dhufa ta'eessa waaset ameen jedhe baakki harka keerra ibidda dhufa atillee humna xinnoo qabda maqaa waaqayyoo eegde maqaan ati eegde kun ganama kana lafaa si kaasu maqichi ganama kana lafaa si kaasayee nama 17 farraa jiran beela kee teesse waaqayyoon kan eegde rakkina baattee waaqayyoon kan eegde dhukkuma baattee waaqayyoon kan eegde maqichi ganama kana si fayyisayee
nama jedhu nama dubbii waaqayyoo eegu. Humna xinnoo otuu beela'uu humni isaa xinnaatti obsi isaa xinnaatti maaloo xinnaatti keetti garuu maqaa waaqayyoo akkaman godha nama jedhu. Waaqayyoon akkaman godha nama jedhu. Nama 17 balbala cufamuu hin dandeenye fuula kee duratti baneera yaa. Gafaa godhi fuula kee duratti darbadduutti banameera. Jedhi bakka. Jedhi bakka. Jedhi bakka. Jedhi bakka. Jedhi radeebe. Jedhi radeebe. Jedhi radeebe. Kaabarraan. Kibarraan. Baharraan. Litarraan. Samiirraan. Riba ba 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 ba. Ra cha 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 cha. Cha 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 cha. Uffee. Isee jedhame. Kan akka waaqayyoon jiru. Waaqayyoon eeguu kan si dadhabsiisu buddeen nyaachuu dhabuu miti. Dubbicha of keessaa dhabuudha. Waldaan kun akka waldaa kaamii rakkina mataa isheetii qabdi. Garuu waaqayyo rakkina sanarra dabarsee obsa ishee ilaala. Nan gubadhee naa gameetta miti. Rakkina sanarra dabarsee laphee kee ilaala waaqayyo. Kaasaa naan kaffalu waaqayyoo bara baay'ee rakkadhe nan baadhe nan gubadheetta miti. Gubannaa kee sana dhiisee laphee kee obsattiidha. Pa cimtuudha. Pa jabaadha kun jedha. Sana booda maal godha? Waan guddaa si eegatana waan guddaa taata. Rinneebi'a. Kakuu guddaa si eegatana. Ulfina guddaa si eegatana. Biyya guddaa si eegatana. Afaan guddaa si eegatana. Rakkoo guddaan akka si eegun irraanfati. Dhashee kana sitti hima. Israa'el biyya aannaniif damma baasu waaqoo fuuldura kaa'e. Kakuchi kakuu galan gallee. Garuu waan walakkaa jirutti himne waaqayyo. Walakkaa galaana jira. Walakkaa ari'atamuu jira. Walakkaa fardeen kurkurfamuu jira. Isatti himne. Jarri aannaniif damma laaltee kaate. Warra aannaniif damma laalanii kaanotu aannaniif damma biran ga'in oduu baay'inaan lafa gargar baneetti naqe. Kakuu waaqayyo sii gale. Kakuu waaqayyo sii gale. Biyya sana ga'uudhaaf biyyi sun fagoo. Fagaachuun isaa biyyichi guddaa jechuudha walumaa gala. Kakuun kee fagaachuu fagaannaan cimaadha bakka waan sun yee didhiisi. Wansu waan ajaa'ibaa ta'e didhiisi. Hin ture ajaa'iba bayyesuus baga ture ante turee dhufee jasi guuchisa. Otuu gaman gahin warra dhaaba oduu baay'inaan gargar qabeetti naqe. Harka isaarra jira hundumtu. Waaqayyo sitti dubbata dubbii jala sararamaa haasa garuu deebitee oduutti hin baasin. Haasaan baasin. Nama simbira jiru haasaan baasin jedhaani. Dubbii waaqayyo amanamaadha jedhaani. Kisii baasin jedhaani. Irratti naasena waaqayyo. Amanamaadha inni bakka. Maali? Taarikuu seete boos. Inni akka girmaa miti. Inni akka abbaa kee miti. Inni akka haadha kee miti bara. Haadha. Menan dhiisa. Dubbii waaqayyo eegdi yaa waldaan kun. Waldaan akkasii eessa jiraam? Waldaan amma si'anaa birrii eegdi malee dubbii haqoon eegdu. Fooqii ijaartee manicha eegu malee dhaloota ijaartee dubbicha keetti dhaloota eeguun beektu waldaan ammaa. Fooqii isa kam ijaarree? Otuu hayyee hamma fooqii ijaarru amma fooqiin ijaaramu otuu dhaloota baadiyyaa jiru magaalaa jiru lubbuu haaraa irratti investigoonni ta'e yoon addunyaan kun gooftaa duwwaa qabu hundumtuu dha yaada. Fooqii ofitti naannesinee teenye nuti. Gaafa waan waaqoo jedhe dhiiftee waan mataa kee hojjettu sa'aatii sitti fudhatan waan sa'aatii tokkotti fixuu dandeessu sa'aatii 24 guutuu hojjettee ilma ta'e. Maaliif numu waan kun jettu? Dhiisa waaqoo jedhe jechaan jirtu sitti. Kiyaan jirtu beektaa? Adaraa waaqoo sittani maannan namni tokko tokkome mucaan tokko ila wangeela kana beektu miti. La mucaa tokko nama sin beektanii baay'ee miskiina keessa dhumaati. Birrii 50 akka kennaaf ana tajaajilaatu. Anatu. Maqaama Yesuusin arrabooda birrii siin kennuun birrii fidadhu 50 fidadhu jedheen kadhe. Ila dhaggeeffadha waa isinitti mufani. Kadheen kenneef. Akitu waa jalqabiyyeen jedheen
jalqab hoolaa bituu jalqabe yaqee ilaa kun erga magaalaa kana dhufe waan ta'edha hoolaa bite hoolaa isa bitu hiriyoonni isaa fataa jedhanii deemu harka boorsaa naqatanii innoo hoolaa of gowwaa malee dammoo mucaan kun magaalaatti yeroo hoolaa fuudhe inni waaqarraa dhagee beekta waaqarraa dhageenyaan gadi bu'ii madeef callu madee yeroodhaaf abbaan harka riyaasii godhachuu danda'a yeroodhaaf abbaan barbaade akka goddanyaa isaa akka tokkotti si lakkaa'uu danda'a bara waaqayyo sadarkaa fidu garuu olii xaxanii si dubbisan yeroo fide hoolaaf hoolatti dhiisee immoo isa jijjibbee mula jireenyi kee guddina qabatamaa argisiisuu ma qaba dirqama hoolaa nagaddataanan bakka dhufu soolaa manna gadi maaliin geeddartu ati maaliin mallattoodhaan sii kenne waaqa osa barana kuna nagaddataanan bara dhufu mana nyaataa banuuf karoora baas callumadii maal abbee chaappaa meedonni farsiisitti kenname barana dhagaa cabsita taanan bara dhufu injiineera cimaa ta'uu qabdaati malee waggaa dhufu dhagaa cabsutti karoora hin baasin maale baay'ee oote nagaa miti harka kennaan ati koomucaa waaqayyooti bar lattu harka ati tokkoffaadha waaqayyoof tokkoffaarra jirtaan siin jedhe eeyyee gaafa loon kana saa faranji tokko biteeti aannan jalqabe hirraaf saabbee mucaan waldaan muunaf yoon kana raasee nama kana bira ga'uu dandeessa dhiisee dhaqeeti namatti dhate hojii hojjechuun barbaadaa kapitaalaa birri miliyoona tokko na gaafa ta'e boorsaa duwwaatti karoorse lafa akkas amantiidhaan kan immoo malee mokkeetti duuta bor immoo harka namatti abbaan liqii balbala guddiisi godha hin jalqabe loon kana ishee tokko loon jaabite qorqorroo bal'aa ijaa raabsaa mana aannanii tiyyachuu hin danda'amu amma iddoo kana waan kana raasee nama kana bira geessu asuma hinni isaa sammuu makiinaa bite dhaggeeffadhu maalirraa kee birrii 50 kee hoolaarraa kee horii saawwarraa kee gara makiinaatti achi ol tarkaanfate dhaggeeffadha bara sana mucaa qaba daa'ima qaba namni kun waan nyaatu hin qabu garuu yeroo hundumaa goddanyoonni isaanii namooti kan biraan waan biraa hojjetanii milkaa'anii sokkan maal abbee waaqa maallaan jira akka itti akka isaanii godhadhu na beede waan isaan hojjetan kana hojjechuun natti achi madaanii hiriyaa biraa hambisee tursee fidee waan bilchaata harka kaa'e ila beektaa waaqa akkas otoo tilaaltuu hiriyaa biraa si hambisee hin sokkusa guddinni jallootaa tooppiteenii kee jira jalloonni kun aktiiviidha guddinatti baay'ee guddatu dafanii makiinaa bitu dafanii mana jaarratu qilleensa garuu akkatti gooftaan minyaa hidheen gadda finfinnee manni lafti sochoonan hundumtuu inni kun hin bilbila sun hin bilbila illim godheen illee bilbila koon immoo lafti sochoonan gooftaan itti minyaa yeroo kaan immoo dhimma keenyan qaban gooftaan gaafa rakkina duwwaa minyaa sooressatti gaafa qaleen dhukkubu duwwaa gaafa mataan dhukkubu yesuusee koo gaaddisa koo abbaa koo gooftaa gaafa rakkina duwwaa gooftaa gaafa buddeenii duwwaa godhan gooftaan kan gaafa hundumaati nama sibira jette ergaa kana nama gooftaan kan gaafa hundumaati jedhaani tinaayima bannaata achi baal ela maqaa kun gan dhaggeeffadha nuuf maqaan waaqayyo maqaa fayyinaati kana fakkaatu walii galla miti maqaa fayyinaa maqaan fayyinaa kun immoo akka qodaa tokko sooftii kana waan barbaade asin ka'a waan barbaade lafa buusa yoo barbaade immoo kunoo dafqa koo qulleessee tina qulleeffadhe nangate maqaa waaqayyo akka sooftii ittiin qulloofte kan gattu miti fayyite kan gattu miti jireenyi ittiin mana geeddaratti ittiin fete kan gattu miti maqaa waaqayyo xaragdee gattame ofuma keessa gaya asuma kee jiraata maqaa waaqayyo gabbinaa waaqayyo laphee keeti Nakatamantan maqaama Yesuusin sabi kun ibidda turre jira Yesuus gooftaadha jedhame Yesuus gooftaa jedhama
makakana. Yesus gooftaa. Qoqqoo waaqa waan hojjedhan anjela. Dubartii tokko garaasheetu dhiitaa ammuma suma makana. Garaashee kanatu dhiitaa boqoqa. Harka keessan akkas godha. Amma fayyitila. Kanuma dubbanne fayyiti. Yes ibidda dhufe. Tokko lama. Maqaa gooftaa Yesuus maqaa kanuma yeroo sadii. Qoonqoo kee guutu iyya dhabee caafameera macaafa raajii Isaayyaas irratti. Qoonqoo kee guutu iyyati Yesuus gooftaadha jedhe. Tokko. Yesuus gooftaa. Lama. Yesuus gooftaa. Sadii. Yesuus gooftaa. Fuudhi fayyina kana. Fuudhi ulfina kana. Sirraattaa ta'ee. Maqaa Waaqayyoo hin eegdee. Maqaa Waaqayyoo hin ganne. Maqaa Waaqayyoo hin ganneen jedha. Lammaffaa irratti dubbii Waaqayyoo moo hin eegde waldaan kun. Waaqayyoo waan kana callu malee lakkaaf itti naasa'u. Si lakkaan jira jabaadhuun jedhu waldaa kanaan. Inuma laal callu malee hin lakkaaf. Gaafati jireenya koo kana eeggadhee Waaqayyoo wajjin jiraadhaa jettu namni kan biraa akkoo barbaade jiraatu kun dhufee si darbu. Jabaadhu si duukaan jiraata akkuma hin jedhu akkas uma si lakkaa jallu malee qotaarii tola numa lakka gaafa guyyaan gee'u obsa kee argeera dhiphina kee argeera haasaan gooftichaa akka jedhe dhufa rakkina kee argeera isatti naa jettee baatte argeera dhiphina kee argeera isa dhumaa amma hidha qaba iddoo kanatti maal an balbala banamaa eenyu tokko cufuu hin dandeenye. Baneesii kenneera. Amen. Abbaa qabeenyaa kam takka godha. Balbala banama qulfii kennee fi dhiise. Isa dhumaa gaafa si eebbisu Waaqayyo banee dhiisa. Nan dhageenya beektaati. Ayyoo. Isa dhumaa eebbi harka Waaqayyo irraa ba'u. Balballi banaan harka Waaqayyo irraa banee ma dhiisa. Hin kenneef kennaadha bakka banee kenneef. Balbala banama. Balbala banama. Harka kee ol qabda. Fuula kee duratti isa cufame sana baneera. Mee sagalee kanarra deebinaa dubbii sagalee kee ol fudhadhuuti nama tokko. Ergichi ani dubbii kee beeka. Ani hojii kee beeka. Ati humna xinnoo qabda. Garuu dubbii koo eegdeetta. Maqaa koo sin ganne. Kunoo ani balbala banamaa fuula kee dura jiru. Balbala banamaa fuula kee dura jiru. Isa namni tokko illee cufuu hin dandeenye siif kenneera. Ayya Waaqayyo gooftaa. Isa namni tokko cufuu hin dandeenye Waaqayyo siif kenna. Burqaa kan falmii irratti kaasanii si jalaa cufanii magaazina mana bunaato maal haa ta'u eebba kee kanaan dura nama cufise mana min cufu. Eebba humna namaa gara si Waaqayyo harka kee irratti abana. Balbala harka namaa waqaa Yesuusin harki namaa kan hin cufne Waaqayyo balbala eebbaa fuula kee duratti abanuu jedhu nama si bira jiru bitaa mirgatti nama hin cufamuu jedhaati itti naa hima. Nama banamu hin cufamuu jedhaani. Hin cufamuu jedhame. Hin cufamuu jedhame. Tokko jedhaan aduuqa. Lama jedha. Sadi jedha. Harra jedha. Waan sadiin naata. Balbala hin cufamne naa banama. Jireenyi koo fayyaata. Sasadaffaa jedha. Banamaa keessatti hojii jalqabeedha. Eenyuuf haa ta'u sirratti raajaa ganama kan